بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, mee yoo gartee sagaleen kuni isin bira gahee jiraate mallattoo naa kennitanii achirra dhaabbadheetiin anis gama gartee yaada kiyyaatti dabaraa jechuu. Yaada keechan as kataba, obboleeyyan Islaamaa. Yaada keessan as kataba. As kataba yaada keessan. Okay. Okay, mee ni ilaalla. Hayyee. Hayyee. Akkamitti karaa Rabbii nama yaamna? Akkamitti karaa Rabbiitti nama yaamnaa waan jedhu gabaabsinee irraa dubbannaa jechuu. Obboleeyyan Islaamaa, karaa Rabbiitti nama yaamuun da'waa godhanii waan takka ta beekan namaa himanii ilma namaa karaa Islaamatti nama yaamuun irra guddoo dalagaati. Irra jaalatamtuu dalagaati. Irra caaltuu dalagaati. Dalagaa ambiyootaati, ambiyootatti fakkaatte. Dalagaa rusulootaati, rusulootatti fakkaatte. Dhiira tahi, dubartiirraa tahi, namni kheyritti nama yaamu, namni karaa Rabbiitti nama yaamu hundi isaadha karaan inni deemaa jiru karaa nabiyyootni gartee deeman, karaa dalagaa isaanii qabate jechuu. Hojiin ambiyootaa guddoon ilmaan namaa karaa qabsiisuu fi karaatti yaamu. Duuba hoggaa nama yaamnu kana wanni dura barbaachisu maalii yoo ka jennu taate, dura wanni barbaachisu, obboleeysa kiyya, obboleeytii tiyya, beekumsa. Dura dursoo wanni barbaachisu maali? Beekumsa. Rabbiin nabiyyi isaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam osoo gartee nama yaami je'ee isa in erginiin duratti, dura aayaanni itti buute "Iqra", qara'i, qara'i yaa Muhammad, yaa ergamaa kiyya, qara'i. Nuti ummata Muhammadi sallallahu alaihi wasallam akkasi jechuu. Tokkoffaa wani nu barbaachisu beekumsa jechuu. Rabbiin Quraana keessan maal jaa? "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني." Kuni karaa Rabbii kiyyaati. Ani gartee karaa Rabbii kiyyaatiin nama yaama. Karaa Rabbii kiyyaatiin nama yaama. على بصيرة, beekumsarratti, beekumsarratti nama yaama. Beekumsarra gad dhaabbadhee beekuudhaaf barbaachisa jechuu. Waan itti nama yaamnu kana beekuun nama barbaachisa. Fedhuu qofa otoo hin taane beekuun nama barbaachisaa jechuu. Baratuu qabna. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaa itti himee, "فليبلغ الشاهد الغائب." Namni as jiru nama fagoo jirutti haa geessu, haa itti geessu. Hagartee isinirraa dhagahu isinirra fahmii qabaatee namaaf dabarsuu danda'a jedhe. Duuba karaaleeyyoo karaan da'awaa itti goonu tokko beekumsa. Hoggaa nama yaamnu da'awaan karaan isiidhaa guddaan hikmaadhaan, laafintiidhaan, tolina amalaatiin, ammallee falamaa irra caaltuu gaarii taateen. Kun hundi ni jiraa jechuu. Rabbiin Muusaa hoggaa Fir'aawnatti erge, "فقولا له قولا لينا" jeen. Muusaa ergeeti Muusaadhaan. Na dhagaatuma jirtaniimi? Akkan usee kophaa kiyyan haasoyne. Mee mallattoo naa kana warri na dhagaa jirtan kun mee takka takka katabame. Mee takka takka kataba. Wanni takka takkaa tun Paltalk irra waa Facebook irratti illee hin beekamtu. Limdii ittiin qabnu bar. Salaamtaa wa alaikum salaam. Anaaf katabaa jirtan moo waliif katabaa jirtanii saddan baafanne? Mee namni dhageessan takka takka katabaa. Okay, naa katabamee jira. Naa katabamee jira. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gartee Muusaadhaan je'e yaadadhu, obboleessa kiyya, obboleetti tiyya. Faquulaa lahu qawlan layyinan. Eenyuun? Yaa Allah, eenyuun? Eenyuma ka'ati akkatti dubbii lallaaftuu je'an, dubbii gartee bareedduu lallaaftuu je'an ati jettu kun eenyu, yaa Allah? Fir'aawna. Fir'aawna ana rabbukumul a'laa ka jee, ani rabbii keessan ol aanaa, kana booda rabbiin biraan jirre ifiin jee kana rabbiin maal jaa? Rabbiin subhaana wa ta'aalaa maal jaa? Suuta afaan nagahaa bareedaa gaariidhaan dubbadhaani, hin arrabsinaani, hin lolinaani. Faquulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw an yakhsha. Gorfamee rabbi sodaatuu malaa fir'aawni rabbiin ni beeka. Ammoo wanni nu barsiisuu fedhu, fir'aawni hin qajeeluu rabbiin ni beeka, ammoo nama hundaahu hattaa ka akka fir'aawnaa hamaa sanuuhu suuta yaami jechuu. Malli da'awaa tokkoffaan suuta nama yaamu. Yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya, suuta nama yaamuu qabna, haasawa gaariidhaan nama yaamuu qabna. Kuni karaa da'awaati. Husnul khuluq, haala bareedaadhaan nama yaamuu qabna. Mujaadalaan bakka dhuftetti, moromaan bakka dhuftetti, moromaa bareedduu daliila burhaana beekumsarra gad dhaabbatte godhuu qabna. Akkasi da'waa karaan isiidha. Tokko ka irra rarra'u maali? Laaffisu. Ka lammaffaa maal jenne? Haala bareedaadhaan nama yaamu, haala bareedaan nama yaamu, hikmaadhaan nama yaamu, obsa qabaatu. Wani na barbaachisu ka biraa obsa qabaatu. فالدعوة بحق مقام الصبر والعفو والكمال. دعوة jechuun aslii wanni isin irra gad dhaabbatu obsa. Namni daa'iin nama yaamu tokko fakkeenyi isaadha abbaa ilma guddisu, haadha ilma guddistu. Ilmoon tanteetun guyyarraa hogguu meeqa dogongorte? Hoggaa dogongorte hunda hin tumtu, hoggaa dogongorte hunda hin arrabsitu. Itti himta: yaa ilma koo, kuni akkanan godhamu, akkana tahuu qaba. Hoggaa garii immoo kana eegan siif hime booda balleessuu hin qabdu. Yaa akkasi akkasitti kabarsiisan nama. Ilmi namaa kun akkasi. Fakkeenyi siifi namtichi da'awaa gootu, intalti da'awaa gootu, nama siifi gartee nama ati yaamtu ka dogongora keessa jira jettee ati yaaddu, ka badii keessa jira jettee ati yaaddu, fakkeenyi siifi isaa nama tokko ka ibidda keessatti kufe ka ati baasuu dandeessu jechuudha. Duniyaa tanarra odoo ati karaa deemu jirtu nama tokko bakka takkatti gartee ibidda tokko keessatti kufe. Baasuu sii danda'u inni kufe. Akkam goota? Ijaan hin agartu. Hallayyaa tan odoon agarra akkamitti seenta? Jettee namticha ibidda keessa kufe dhagaa itti harta. Namticha ibidda keessatti kufe ni arrabsita. Kufe dura harka itti laatta jechuudha. Yaa boqottu, harkuma kana na qabadhuu bahi, dura ibidduma tana keessa. Baafte jechuudha ibidda keessa. Ibidda keessaa baasuudha. Kaayyoon da'awaadhaa sabrii ibidda san keessaa nama baasuu oowwa sanii dandahu. Eega ati baafte booda namtichi galata siif dhabu sabrii san qabaachuu. Wanni sirraa eeggamu kana jechuu da'awaa hoggaa gootu. Akkasitti ilma namaadhaa ibidda keessaa warra baasu jechuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam fakkeenya kanaan gidee dubbatu akka jee, aniin kun fakkeenya akka namticha galgala Sahaaraa gammoojjii keessatti ibidda qabsiifateeti. Haa gartee Wanni bararu billaacha maaliin ibidda kanatti iffixu ka inni ibiddarraa isaan kana deebisu way dhuman way dhuman way dhuman jee ani isiniif akkasi jee ibidda kanatti dhumuudhaaf namni ilmi namaa deema ani way na jalaa dhumtan way na jalaa itti kuftan jeetin isin qabee isin deebisa. Kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam da'awaa hoggaa goote ati isatti fakkaachuu qabda. Ilma namaa ibiddarraa baraaruudha. Jaalalaa fi gara laafinaa bakka san jira jechuudha. Asluubni da'awaa karaa nuti da'awaa itti goonu waan kana hunda if keessaa qabaachuu qabaa jechuudha. Ergaa gabaabaan isiniif dabarsu dhufe isinirra hin turu jechuudha. Wasbir inna Allaha ma'a saabiriin. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا ربنا كان جاء إسان كيسا ور إمام مني قوني در إلمان نما قوني هقا إسان أوبسن هقا إسان صبرا يواتي نما بدخيسا باسو داب ibidda si oowwu sabrii hin qabaanne da'awaa jechuun akkasi nama ati yaamtu kasin dhageenyeef nama ati yaamtu ka dogongora keessa jiruuf yoo ati sabrii hin qabaanne ati usluuba da'awaa ambiyootaa karaa ambiyootaa sanirraa baatee beeki jechuu. Rabbiin nama gartee karaa ambiyootaa san qabatee nama yaamu immoo faarsee qur'aana keessatti waman ahsanu qawlan ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. نمني الرجال دبين إساء بريد خا دبين إساء أكان تلتو نما خرا ربي نما يامر جرا دبين إساء مالف بريد دبين إساء واني بريد دوف إلمان نما إبدر كفن إبد خيث كفوف ديما لكي أبليس خي ينكفن لكي أبليتي ينكفن جيك أبا يتشو qaba jechuu ni kadhata jechuu ibiddatti naman oofu ibiddarraa nama deebisa dhaabbatee zabanyaa tahee ka ilmaan namaadhaa maaltu siin ga'e isaan jaan sabriisani kanurraa barbaachisu jechuu sabriisani kanu feesisu usaniituma waan takka gartee waan dhageesse qofaaf haatee nama yaamtee namni yoo sirraa fudhachuu dide loltee ilmaan namaadhaa dinniintee ilmaan namaadhaa gartee abaartee ilmaan namaa arrabsitee ilmaan namaa kafarsiisuun karaa ambiyootaatii miti jechuudha. Karaan ambiyootaa alaa basiiratiin beekumsarratti nama yaamuu, obsarratti nama yaamuu, laafintiin nama yaamuu, haala bareedaadhaan nama yaamuu, hoggaa moromaan barbaachise moromaa bareedduu godhuu ati nama kana hunda guuttate ta'uu qabdaa jechuudha. Tanaafuu barachuu qabda. Dura dursoo barachuu qabda. Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Ilmiin barumsi waan takka beekuun dursa gartee waan takka namaa himuu fi dalaguun dura barachuu si feesisa. Dubbattee namaan loluu fi nama abaaruu fi kanaan dura Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ani abaaraadhaa miti jee ummata gartee mushrikaa ka isaan lolu jiru abaari jaaniin warri gartee isaa hojii jiru sahaabaan abaari ummata kana gartee warra saqiif kana lolleen yuno achi keessaa jogola keessaa seefi wanni xiyyaa nutti roobsanii ummanni kun gartee amanuullee dide jennaan ani gartee nama abaaruudhaaf hin ergamne harka isaa ol fuudhee Allahumma yaa rabbii kiyya ummata kiyya kana naaf qajeelchi jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ati obboleessa kan kee kabadii dalagee yaa rabbi naaf qajeelchi jettee kadhattee isa boodaa dura du'aa'ii gooteefi dirree obaatee isaaf du'aa'ii gooteefi loluu harkatti facaasuu katabbii hamtuu itti katabdee gartee abdii isa murachiisuu ati akka isarra caaltu ati akka gartee isarra rabbiin jannata sii kanne murteeffachuu isa immoo akka rabbiin azaaba itti murteesse murteeffachuu eenyutu aangoo tana namaa kanne aangoon nuti qabnu nama yaamu qaqaceelchuudha harka rabbiidhaa jira nama gartee waa balleessu immoo wanni sirraa eeggamu isaaf rifatu isaaf gaddu isa kana gartee akkamittiin karaa qaceelloo fida jettee yaadda'u isaaf du'aa'ii godhu yaa rabbi qajeelchi yaa rabbi nama kana gartee karaa toobbaa isa fidi karaa gartee qaceelloo isa fidi jettee du'aa isaa godhuu qabda jechuudha abbaa fedhe sana haa ta'u akkas wanni barbaachisu kana wanni nurraa eeggamu kana warra gartee daawaa godhu warra gartee feesbuukarra daawaa godhu obboleettii dhalaa obboleessa kiyya ka dhiiraa kan inni dhaamu kana jechuudha nama gartee yaamtanii nun dhageenya jettanii nama abaaru Nun dhageenye jettanii nama kafarsiisu, lubbuu teessaniif nama yaamu jirtan moo, jannata Rabbitti nama yaamu jirtan moo, waan Rasuulli isin ajajeef nama yaamu jirtan? Lubbuu teessaniif yoo nama yaamu jiraattan, abaaruun hin feesisu. Lubbuu teessaniif gartee nama yaamu jiraattan, kararra hin jirtan duraanuu. Namni Rabbi jecha nama yaamu naman abaaru, nama gartee hin arrabsu, nama gartee abdii murachiisu, abdiillee isa murachiisee akka inni gartee kutu isa hin godhu, isa kajeelsisee kajeellaa qofa itti himee, ati jannata seente, jannata seente isaan je'ee, dalagaa gartee akka inni dhiisullee isa hin godhu. Azaaba seentaa, warra azaabaati je'ee abdii isa murachiisu. Jidduu tana jechuu, jidduu tana jechuu, karaan jiru jidduu tana qabadhaa. Kana wanni isiniif dhaamu jechuu, Rabbiin akkas je'ee gartee warra gartee nama yaamu faarse, dubbii isaanii tacaaltu hin jirtu. Walaa tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Waan gartee gaarii, dubbii gaarii fi dubbii hamtuun, dalagaa gaarii irraa wanni argamuu fi dubbii hamtuu irraa wanni argamus tokkoo miti, walqixaa miti akkasi jechuu, walqixallee hin ta'u jechuu. Tanaafuu obboleeyyan, wanni isin hin jedhu, warra gartee da'awaa godhu, idfaa billatii hiya ahsan فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Nama gartee waan badaadhaan siif deebise, ati da'awaa itti goote, namtichi gartee da'awaa ati yoo gootee si dide, sin dinne Rabbi dide, sin dinne Rasuula dide, namtichi kun kasaaramuuf deema, kara ibiddaa deemuu deema. Ammallee itti deddeebi'ii ibiddarraa isa baraari gaariidhaan, gaarii dubbachuudhaan, isaaf du'aa'ii godhuudhaan. Ifis hin qulqulleessinaa. Hundi keenyaahu khaxaa qabna, badii qabna. Ibnu Mas'uudiitu maal jedhe? Abdullaa Ibnu Mas'uud natti fakkaata. Osoo Rabbiin waan namni gartee kophaa dalaguu fi mana keessaa dalagu hunda gad baase, namni tokkolleen nama tokko irratti salaamtaa hin deebisu. Nam tokkolleen salaamtaa waliin jee salaamtaa wal jalaan fuudhu silaa. Silaa Rabbiin nama saaxile. Rabbiin gartee ilmaan namaadhaa hoggaa waa balleessan ni sattara. Ilmaan namaa hoggaa waa balleessan, hogguma takka waa balleessaniif hin saaxilu. Gabroottan isaadhaa gartee Rabbiin ni dhukeessa malee, abbaa ifiif gabbaasee if garsiise malee, osoo silaa gannu baase eenyutu salaamtaa waliif deebisa boo? Eenyu qulqulluun sun? Hundi keenyaahu waa meeqa gartee guyyaa kana guutuu laaqqataa oolu, Rabbi nuuf haa araaramu. Guyyaa kana guutuu, amata kana guutuu waa meeqa dalagaa oolla, Rabbiin nu haa qajeelchu. Tanaafuu nullee warra keenya gartee nama keenya hundaa walumaanuu Rabbi nu haa qajeelchu. Warra da'awaa godhus Rabbiin haa qajeelchu. Isaanuma kanaahu hunda keenyaahu Rabbiin nu qajeelchee waliin jannata nu haa geessu. Warra dogongore jennee gartee nuti quba itti lallaannu kana Rabbiin guyyaa qiyaamaa nurra caalchisee fiduu danda'a. Ummanni kun ganaa qaceelee abbaa fedherra waan isaan kophatti dalagan hin beeknu. Ilmi namaa dalagaa takkaan sadarkaa guddoo Rabbi biraa harkata. Tanaafuu nama tuffachuun hin barbaachisu. Hundi keenyaahu jannata Rabbii kajeellaa, Rabbi jannatu nu haa kennu. Tanaaf da'awaa ni goona hoggaa jettan, beekumsa jalaan dhiisinaa, laafintii dubbii jalaan dhiisinaa, haalaa fi amala bareedaadhaan dubbii bareedduun nama yaamu jalaan dhiisinaa. Ammallee sabrii jalaan dhiisinaa, sabbaruu irra namaa dabraa ooluu, waan nama yaamtan kana keessatti itti deddeebi'anii nama yaamuu, du'aa'ii illee nama amaneef godhuu jalaan dhiisinaa. Waan haganan isinii dhaamaa. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkas jenna.